Seenaa goototaa kaafne hayyoota tarkaanfannaa, hayyoota keessa Haji Adam Sa'adduu faqamna, ijoollummaa irraa kaasee mee seenaa isaa dubbanna. Seenaan dhiiraa galaana hundamne waan qabna, haguma dandeenye irraa keessa keessa dubbanna, dhalootaaf dabarsine nullee waan irraa baranna. Hundemarraa jalqabna seenaa isaanii ijoollummaa yoomuu tanteeti mootummaan. Farda fardamaa bayu leenjiman rabbeekanii, deeroon bayuma baddii hin qabdu waan eeganiif, Haaji Aadam xiqqeennaa mul'isan waan deemaniif. Umrii ijoollummaatiin maanguddoo makamanii waa irraa barachuudhaaf hayyoota dhiyaatanii, yaa biyyaa keessatti sirmaachuu jaallatanii. Yeroo maanguddoonni kaaya biyyaa kaffalanii, Haaji Aadam xiqqeennaan isaa wajjin hirmaatanii, hin genne daa'ima jechuun harka didaa turanii. Boodarra maanguddoonni yaada isaa hubatanii, ilma saaddoo kana kaaya sirraa fuudhaa jedhanii, yaada isaa dhageeffachuuf irra walii galanii. Seenaa akkanaa qabanii Haaji Aadam ijoollummaan yoomuu tanteeti mootummaan. Ilma fuudhee manan bahin seera Oromoo keessatti, murtiin gunne jedhaniin hin dubbatu yaa'atti, yeroo waa kaffalanii sin hirmaatu kaayatti. Haaji Aadam kana diddaa fuudhee ijoollummatti, maanguddoo wajjin taa'ee hirmaachuu marii irratti, bilisaan yaada bahuuf rakkina biyya irratti. Fuudhee ijoollummaatti biyyaaf jecha daa'imummaan yoomuu tanteeti mootummaan. Akkasumaan guddatee ganna gaheessaa gahuun, hojii biyyaa jalqabee biyyarraa bakka bu'uun, gootummaa jennaan silaa ibiddumaa boba'u. Dubbi karaa laallatu hayyuu hulluuqee bahu, gaafa Hayila Sillaasee niitii fi ilmi doo. Baalee gadabtaa ziyaa dhaqee achi wal ga'uun, Hayila Sillaasee eebbisuuf namni tokko ol ka'uun, jedheen duutamma booda mana kee ittiin deebi'u. Baalee gadabe hundi keenya xoosaa kan kee haa ta'u. Jennaan Hayila Sillaaseen gammadee yoo dhagahu, Haaji Aadam dallanee utaalee lafaa ka'uun, jedhee wannati jette mataa kee irratti haa ta'u. Maal wanni baalee gadab xoosaa Hayila Sillaasee ta'uuf jedhee dallane goonni yeroo dubbii dhagahu, dhugaadha rakkoo argameef yeroo kennuun hin ta'u. Deebisuudhaaf qophaa'u lubbuu kabaasu rabbuma yoomuu tanteeti mootummaan. Icciti jennaan silaamee maal jedhee sitti himaa, gaafa xalayaa icciti itti erga'an barreeffaman, inni qabee haa geessuuf waldaa machaatu lama. Gootota baaleetu erge xalayaan ta tokkummaa, akkana jetti kunoo dhagahimee sitti hima. Tokkoffaa, warra Hayila Sillaaseen nutti duulchisaa jiru keessaa irra caalaan ijoollee teenna, ijoollee Wallaggaa, ijoollee Jimmaa fi kanneen biraati. Ijoollee teenna waraana diinaa waliin kan nutti duulaa jiran nurraa qabaa. Lammaffaa, isin waliin taanee ijoollee teenna ta wallaalaa waraana diinaa taatee nutti duulaa jirtu sirreessuu ni dandeenya. Sadaffaa, carraa qabdanitti fayyadamaatii qabsoo teenna tana addunyaatti akka nuu beekamtu nuuf taasisaa. Afraffaa, ijoollee baratte tawaa nu gargaartu nuuf ergaa, nuti gara keenyaan gargaarsa rabbiitiin qabsoo eegallee baaleerraa haga Hararii fi biyya Arsii diida'aatti ni babal'ifna. Shanaffaa, waan hundarratti akka waliin mari'annu namoota keessan nutti ergaa. Jahaffaa, olola dharaa habashoonni nurratti ooftu abbaa biyyummaa keenya waakkattee shifta Sumaaleetiin nuun jette kijiba tahuu uummata Oromoo hundatti nuuf himaa. Nuti amantiin teenna Islaama taatu sabni keenya Oromoo tahuu keenya hubadhaa. Nuti kan lolaa jirruuf biyya teenna Oromiyaa bilisoomsuuf akka ta'e uummata keenya hundatti nuuf hima. Jetti xalayaan kunuu dhagahimee dinqimaa, waan har'a nu keessarru jarri gaafas nutti hima. Haaji Aadam qabatee geessuudhaaf ka'e amma. San booda maal sitti himaa ka gaafasii ajabuma yoomuu tanteeti mootummaan. Haaji Aadam xalayaa qabee Finfinnee gahee, Taaddasaa Birruu irratti bilbiluuf gadi dha'e. Taaddasaan hidhameera guyyoota 2 gahe. Nafxanya jalaa kaasee bilbilaa tasa ta'e, Haaji Aadam Taaddasaa sihee itti haasa'e, babbaisee itti hime maraa waan manaa ba'eef. Icciti Haaji Aadam wayita oduu dhagahee, dafee amma namichi makiinaa an bira gahe. Haaji Aadamin fuudhee mana hidhaatiin gahe. Poolisoota bira kaahee eegaa jedhee deeme amma yoomuu tanteeti mootummaan. Haji Adam beekatee mala baase as keessa jedheen poolisootaanii mana fincaanii nageessa. Wayita dhaqee ol seenee mana fincaanii keessa guuti kallattii hundaan sinaa galmeessa. Xalayaa ol baafatee kaayatee afaan keessa nyaatee liqimsu seenee alanfatee bulleessa. Waan dur bahee garaa keessa nyaatee gaddeeffate cuuman yoomuu tanteeti mootummaan. Namtichi wayita dhufe jara dallanee xixe maal gootan jedheen jaarsa eessa siin harkaa lixe jennaan mana fincaanii deeme jetteetti himte. Sakattaatanii jennaan sakattaane jettee narrabsee deemaa qabaa jennaan qabuudhaa dhayite. Yeroo dhuftu xalayaa nyaachuu isaa agarte. Hunda nyaateen fixanne takkattiin harkattafte jara ofirraa dhorgaa tanas nyaatee fixate. Jara qabuudhaaf dhufte walqabnaan injifate. Ajaja waraanichaa erga argee hubate fiigee dhufee utaalee Haajii morma qabate. Haajiin isa sol fuudhee qabee lafaan rukute. Ergasitti baay'attee nama hedduu marsite wayita kana shoggutiif toridaan lafa boote. Ta duraan Haji Adam dhoysee deemuun hidhate. Jarri yoo kana argu silaa baay'ee rifate kanarra yoom dhaabbate jecha seenaa dubbate. Wanti garaa nu baate garatti nu deebite jedhee itti dhaadate waan fiddamee fidaa amma yoomuu tanteeti mootummaan. Akkana ta'uu qaba dhaloonni har'aa marru iccitii irratti du'u Haajii irraa barru. Kana walitti dhaamannee ammaaf bira haa tarru. Gootota hedduu qabna hunda himneen xumurru ammaaf kaane imallee sawweenaa.